Arabiyaa seenee waggaa 8-9 keessa jira. Infuune amma yoo wana fuuchuu barbaada garuu fuudhaafis shamarran parsantii 8% argaa jirra social media irraa waan jarri godhaa jiranu fuunee bultii jaarrachuudhaaf nuun taanu ennee sodaanne teenya waggaa 8 waggaa meeqa keessa jirra 8% fuudha waan fuuchuudhaaf waan maka kana siino nama tokko baanaan injira malee waan nama taamit 8% eerumanii bultii jaarratanii warra abbaa manaadhaan walii galteedhaan jiraataa jiru 8% ammoo ineerumne akkuma kanatti sodaatanii eeruma uummanni maallaqa walirraa nyaatu kanas sodaatanii akkasitti taa'aa jiru. Okay kana keessaa nama aasaadhee jiran biyyuma arabaa keessa ittisiinis gara biyya deebi'ee biyyatti fuuchuu barbaade. Ayyee. Jarri fayyaan shamarran biyya arabaa keessa jiran immoo imbeenaan an iqaamaa dhaydhanii hojjetaa jiru kijibaan birdiin jaraa kun haraama moo alaala sana waliin immoo maqaan balleessanii dhiirri keenya kanatti birrii keenya nurraa nyaataa jiru akkana nu godhanii akkana nu godhan yeroo jarri ofii kiyyaaf yeellaan dhugaa rabbii taanaan immoo shamarran biyya deemaniiru imta'uu wanti jarri qaban kun haraama minzaa fi jarri biyya laatti ergeeyyuu kaasina jedhaa jedhee sheekni ganda keenya kan ilahatti salaata jira duraan amma modeebisanii maqaan balleessaa jiru innaan kana jedhu dhiirri maallaqa shamarranii nyaachuudhaaf akkasitti jiraatu hin jiru jechuu miti dhiira parsantii 60% 70 keessaa dhiirri kan akkuma kanatti jiraataa jiru jira kan maqaa ofii eeggatee immoo waan isiin qabdu kanallee wajjiniin qixxeetti walitti dabalatee wajjin jiraachuu barbaadus hin jira anamma aasaadhee jira biyya arabaa keessa jirti xiqqoodhee 2020 keessa gara biyya deebi'ee isiillee fuudhee wajjin murtii jaarratee qabeenya isiin qabdu kan koo walitti dabalatee akka kootiitti wajjiniin jiraachuu barbaada in ta'a moo hin ta'u. Maashaallah amma ati haasawattee jirta waliigaltanii isiilleen dalagu jirti atilleen dalagu jirta gizee biyya galtan walitti dabalattanii maallaqa walitti dabalattanii wayin dalagachaa gartee wal fuudhuuf yaatan akkasimi. Walitti dabalatee wanti isiin qabdu kuni akka kiyyaattan ilaalan garuu isiin dalagattee dhuftee nama biraatti balleessaa an fuudhee si'aa wajjin taa'utu hin taane waan isiin qabdullee kootti dabalatee gubbaadhaan akkuma kootiitti ilaalee isiillee rakkina isii qananii isii wajjin qooddatee wajjin jiraachuu barbaada. Immoo asitti jarri nu hundinuu iqaamaa dheedu shamarran biyya arabaa keessa jiran yoo biyya laalleen beeku Suudi Arabiyaa keessa warri jiran fakkeenyaaf ani iqaamaa dheedu bakka warra arabaatiin. Irra caalaan jira akkasi maaliif arabni yoo iqaamaan qabne birrii ittiin kennanu kijibaan fudhataa jiru inshallah waala. Duraan dursee ati yaada bareeda waan bareeda goote immoo amma biyya arabaa kana keessa istaatiksii nama gartee waan kana silaa qorannoo jabduu nu godhu feena. Shamarran gartee irra guddaan gartee bultii isaanii tun akka malee duraa taate sababa maallaqaatti. Hangam takka bultii bareedduun jiraachuu jira. Hangam takka bultiin gartee harkaa facaate. Hangam takka gartee bultiillee sodaatee taa'u jira. Waan kana silaa gartee dhiirarraa hangam takkaatu gartee dubartii taphachuu jira. Hangam takka nagayaan dalagachuu jira. Dhugaa dhiirti nagayaan dalagachuu ni jirti. Dhiirti nagayaan jaartii fuutee waliin jiraattu ni jirti. Suuduma keessa naamusaan. Haaqasii eegee tokko gaaf tokko maal naan jee laayif irratti wallaahi naan jee sheekh. Kunoo yoo feete isiillee ni fidaa. Dhiyootana jee wal dhabneetiin maallaqa na bira kaayyetti jee walittiin qabaa fi naan jee walittiin qabaa kiyyallee kophattiin kaayaa wal dhabneetiin kunoo maallaqa keessiifin kannaa je'eenii gartee akkasitti waliigallee jee addaanuu wal dhabneetu gartee hiikuufin deema jee maallaqa sii kaash kanneefi yoo feete laayifii isiiniin fidaa naan jee nama ajaa'ibaati dhiirtii yoo akkana ta'uun barbaachisa haqni gartee isitti sumaa namaan godhu haqa maallaqa isii namni halaal godheef hin jiru dhiiraaf. Tana beeku abdi dhiirti teenya taakka. Dhugaadha akkuma shamarran adabaan gartee naamusaan dalagattu bashbash. Shamarran gartee maallaqa dhiira kannitee jala deemtus ni jirti. Tammoo heerumaa sodaattee nagayaan naamusaan teessus ni jirti. Walirra maqaa fuudhe namayyuu jechuudha. Tanaafuu jiran isinii qoqqoodee ka'e 8% fuudhanii yoo jedhan iyyuu in sodaannee ta'a turre parsantiin 10 eerumanii abbaa manaa wajjin ilmoo horataa kaan ilmoo biyya galfataa kaan asitti wajjin jiraataa nagaya jiraataa farankaa irratti waliin lolan parsantiin 10 ammoo eeruma sana sodaatanii birrii ofii hammatanii ta'a jiru jarri. Sun keefu biroo jaraatee akka fedhan ta'uu danda'u. Kan koo akka fakkeenyaatti dhiirtii dhiira hoo himee dhiira.
dhiirris hin jiru dhiirri kan cal jedhanii ta'anii hojiin jaallanne arabaa ergamanii birrii argachuun jaallanne ta'anii birrii barbaadan hin jiru kan dalagatanii maqaa ofii eeggatanii immoo dalagataa jiran baay'ee jiran. Maashaallah jazakallah bikka gartee mee wanni san irra deebi bikka gartee maqaa amma sitti ammas gaafii tokko kan itti dhiyeessu yoo jara kana hin fuunu cal jennee seenya ta'e jarri kun obbolaa keenya ijoollee biyya keenyaati in deemaniiru agalan malee biyya jaraatti duri amma kana iyyuu miti booddeen shari'aan babal'ataa deemaa jira hin beektanii laalamee murtaa'aa deema jecha akka shari'aatiin. Yoo eenyu ta'e hin fuunu akkanatti cal jennee dhiibna inni jarri ilmoo keenya fira keenya miti biyya keenya miti lammii keenya miti jedhu. Kana waliin immoo maqaa yeroo jarri nu balleessan immoo nutti ulfaataa mee irraa nu ibsaa bareechaati waan kana lamaan wal bira qabaati kan warra shamarranii kan warra dhiiraa kanas bareechaa irraa nu ibsaa jechuu barbaada. Kan koo ammaa kana ani gaafadhu naan jetteetti siinis yoo inni ani qaamaan qaba jettee hojjetaa jetti yoo isin qaamaan qabu jettee warri ejensii manatti ijaarratanii arabaan fidi jedhuuniin takkaa'u immoo birriitti hin kennitu arabni yoo isin qaamaan qabu jette kijibanii fudhataa jiru kijibanii fudhachuun hin ta'u. Dhagaye immoo waan jechuu jirtu dubartiin takka yoo gartee ani iqaamaan qabaa iqaamaa lafa waraqaa lafaatiimi iqaamaa jechuun. Maata. Iqaamaan waraqaa kijibduu kana faaguu. Waraqaa kijibduu naaf gala. Iqaamaan qaba jettee dalagachuu jirtiiti. Maaleen isin dalaytu kun halaali moo haraamii dhagaafin ta'e akkasimi. Maallaqni isin gaafattu kun halaali moo haraamii sirrii inni amma maalla isas dhagayeeran duraan silaa dubbii kanatti hungaluu ture maallaqni isin dalagdu yoo biyya ta'e yoo haraama dalagaati ta'e haraami yoo biyya laa jiraatte alaala dalagataaraatti alaali san dhagayeera sheelii jimmaa innaa kan daawwaa bulan. Akkas. Amma dubbiin achi sun taane rakkooni deeme dhaqeessatti bakka kaaniin jarri kaan ijoolleen hin jiran parsantiin ammi ta'e nama nagaa kan bultii ofii ijaarrachuu barbaadu jira. Parsantiin kaan immoo kan bultii ijaarrachuun barbaadan nigidiidhaaf deemu jira. Kana ija shari'aatiinis waan beektan irraa akkamitti ilaaltanii nu gorsitu jechuu barbaada. Maashaallah san bareedaadha. Kagartee iqaamaa isiin niin qaba jettee iqaamaa kijibaa yoo dubbattee numa kijibde malee wanni isiin dalaydu yoo halaalte halaalum. Sani sodaatiin akkuma gartee sheekni keenya sheek Alii Jimmaa jee wanni isiin dalaydu yoo halaalte halaale. Wanni isiin dalaydu haraami yoo ta'e haraami. Kijiba immoo isiin gartee iqaamaa niin qaba jettee isin dalagataartu maallaqa isin qabdu kooti jedhee walitti dabaladhe kooti wajjin yoon walitti ol guddisaa jireenya si rakkina si qananii si qooddadhee wajjin jiraadhe haraami moo halaali. Meerra deebi. Maallaqa isin qabdu kennii jedhee harkaa fuudhee gubbaadhaan kootti dabaladhee yoo wajjiniin maallaqa na fuudhee nyaatee balleessuufi mitiyan. Koo wajjiniin 2 3 godhee 4 godhee wal keessaa yaasaa rakkina si qananii si qooddadhee wajjiniin bultii ijaarradhee kan jiraadhu ta'e halaali moo haraami. In ta'a moo hin ta'u. Asii waan takka siima. Laal fakkeenya ji'atti. Amma fakkeenya. Na dhagaye. Fakkeenya ji'atti isin riyaala 500 galchite haa jennu. Atillee 500 galchite haa jennu. Amma riyaala 500 irraa 500 wacii godhatanii 1000 laala baati taanis 1000. Amma meeqa guutuu kana dalaydan. Amma isin sheeriin kaampaanii isin lamee kun kaampaanii. Isillee miidhamuun hin ta'u atillee miidhamuun ta'u. Yoo fakkeenya riyaala suudii 40 dalaydan diidam keeti akka izaabaatti akkasiin beekamu qaba. Waliin dhuftan, waliin mana bitattan, feetan makiinaa bitattan, wal fuutan, gaafa immoo adda yaatan, gaafa ati lafaa kaatee micoota na hiiktee maallaqa kana wal qixa qabdanii jechuudha. Akkamatti yaasuun hin ta'u. Amma si galtee biqiltuun yoo akkas taate akkas ta'uu qaba. Haga wajjin jiraanutti garuu ma akkam ta'a. Rabbi adda ba'uu nutti hin fidini garuu yoo wajjin jiraanne akkuma kiyyaatti ilaalee yoo kan kiyyas akkuma kan sitti ilaalee kan kiyyasiis akka kiyyaatti ilaalee yoo wajjin jiraadha ta'e kana keessatti wanti coomaa si annatti jira. Yoo nama haqaa taatee haqa isiitis eeggattee humaa haqa isiitis eeggattee sigalee haqa isiitis eeggattee maallaqa isiitis irraa fuutee keedis dabaltee isiidhaan immoo ati harka lafa jalaatii warra keessan gargaaraa isii warra keessan hin gargaarin jechuun isin ta'u. Sigalee akkana jiru warra kii gargaaruun dandeessi ufira waan sun karaa sirrii ta'e rakkoon qabu. Bareeda baqa akkas taanaan haqa isii eeyidee atillee firraa akka gartee Abdallaa Masuud radiyallahu anhu haati mana isaa tujjaara.
inni humaan qabu fakkeenya sii mudeem hadiisa sayyaati kana waan jetteen sadaqaan baafachuu fedhaa jetteen tujjaara isin kana duuba Abdallah ibn Mas'ud maal jee radiyallahu anhu anarra baafadhu naa kannii jeen naafi ijoollee yataamaa tanaa kannii jeen ijoollee yataamaa mana sii gala siin kannu ani rasuulaan gaafadhaa jettee salawaatu rabbi islaamu alayhi fatwaa dhuftee gaafatte yaa rasuulallah kana niin danda'inaan Abdallah ibn Mas'ud fi yataamaa isa irra baafachuun dandeessaa jeen jaarsa siiti Abdallah ibn Mas'ud horii jaartii xiyyaati jee wanurraa as kenni jee nyaanne jechuu dhorka haraam alee si galeemma akkas tanaafuu yoo akkasii eeyidee maallaqa tiitis eeyide naamusaan haqa isiif irraa eeyide walitti dabalattanii jiraachuu ni dandeessan. Ayyee galatooma inshallah an kanarratti waan an jedhu ijoollee dhiiraa kan keenyaallee rabbi jaraa qajeelchuu shamarran keenyallee maqaa keenya eeggadhaa birrii keenyaan nufuuti dhiirri keenya jettanii maqaa keenyan balleessinaa jedhee sanii afaan ramadaana kanaan itti dhaammadha rabbi. Bareeda maashaallah nuti dhiira cufaa miti nu eeggadhaa. Jecha sin jaallannaa yeroo hunda sin hordofnaa nuuf jiraadhaa umurii nuuf dheeradhaa waa'ee maallaqa koo ammaa maalan godhattan. Maallaqa kam kaysii hojii dalagattu baanta. Kan yeroo Yaman irraa dhufu namoota wajjin osoo deemu maallaqni kun maramee yoo abbaa gad durbu lafa bu'eedha akkasitti lafa keessaa ol ba'eera innaan ol fuudhee hiikee maraa sana hiikuu re'aala 200 wayiidha rakkina keessa irraa itti fayyadamne maallaqni sun kan dur warra karaa kana darbee akka bu'eedha nama sana argee gaafachuu illee danda'u itti fayyadamee dhuman dhiisee amma yeroo maallaqni sun akkanarraa jiru taa'ee qalbii kiyyaarra natti dhaga'ama yoo feete ki gootu maqaa namicha gartee maallaqa san darbe immoo shari'aa waan sin jette ni barbaaddaan yoo barbaaddee dhabdee itti fayyadamta yoo abbichi dhufee ni kan ni taaf uumaa takka waan isin jiru inshallah